ኢንሻአላህ ያው እንግዲህ አላህ ከይር ጀዛችሁን ይክፈላችሁ። ያው እዚህ ላይ ረጅም ሰዓት ተቀምጣችሁ ሰዎች ከጨለማ ከኩፍር ሰውን ከማምለክ ፍጡርን ከማምለክ ለመውጣት እየለፋችሁ ያላችሁ ኡስታዞች እነ ኡስታዝ ፈራሃን፣ አቡ ሙአዝ፣ አወል ቃሲም፣ እና አብዲ አባጫሊ፣ አህመድ ስንቶችን ልጥቀስ የገሬ ሻሃዳ በአጠቃላይ ኡስታዞችን አላህ ከይር ጀዛችሁን ይክፈላችሁ። አላህ ሚንዳችሁን የትንሳኤ ቀን ከፍ ያደርግላችሁ። አላህ ጀነተል ፍርዶስን ይወፍቃችሁ ነው ምለው። ትልቅ ስራ ነው እየተሰራ ያለው። ወላሂ እውነት ለመናገር ኦሮምኛ ላይ በጣም እኔ ከየትኛውም ስራ በላይ ማለት የተለያዩ እከታተላለሁ፣ በአማርኛም በኦሮምኛም እከታተላለሁ። ግን የኦሮምኛውን የሚደርስ አላየሁም። አማርኛውም ላይ ይሰራል፣ ግን ኦሮምኛው ይበልጠዋል። አላሁ አክበር የሚሰልመውም እስልምናን በተለይ በቃ ገሬ ሻሃዳ እጅግ በጣም አላህ ከይር ጀዛችሁን ይክፈላችሁ። ቃላቶች ያንሱኛል። በርቱ፣ አላህ ያግዛችሁ። ሰዎችን ከኩፍር ከጨለማ እያወጣችሁ ነው። አላህ ይቀበላችሁ። ያው ማስተላልፈው መልእክት ምክንያቱም ወንድማችን ወላይ ትላንት ሻሃዳ ሲይዛች እኔ አልቅሻለሁ። በጣም ሲከራከር የነበረ ወንድማችን ነው። አላህ ለዚህ ወፍቆት ወደ እስልምና ሲመጣ አባጫሊ ሻሃዳ ሲያስይዙት ወላይ እምባዬ ነው የመጣው እና ዛሬ ደግሞ አላህ አገናኘን አንድ ላይ ያው ረህማ እስላማዊ ድርጅት የጎዳና ዳዋ ላይ አንድ ላይ ነው ያዋልነው። እሱም ሲያዳምጥ ነው ያለው። አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን። በመሬትም በአየርም ብዙ ሰዎች ወደ እስልምና እየመጣ ነው። የኡስታዞቻችን ልፋት በተለይ እዚህ ሚዲያ ላይ ቁጭ ማለት ወላሂ ረጅም ሰዓት ቁጭ ማለት ያለው ድካም በጣም ከባድ ነው፣ እናውቀዋለን። እና የእናንተ ልፋት ፍሬ እያፈራ ነው። ልፋታችሁ ድካማችሁ ፍሬ እያፈራ ነው። አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን። አላህ ይቀበላችሁ። በተለይ ደግሞ እንደ አጠቃላይ እኔ ያደግኩት ጅማ ነው፣ አጋሩ አካባቢ ነው። የመሬት ስራ ተበልጠናል። ሚዲያው ላይ ብንበልጥም መሬት ላይ ደግሞ በጣም ብዙ ሰው እያከፈሩ ነው፣ በጣም ብዙ ሰው እየወሰዱ ነው። ስለዚህ እዚህ ላይ አደራ ማስተላለፍ የምፈልገው ምንድነው፣ በተለይ ኦሮሚያ ክልል ላይ የመሬት ስራ በደንብ መሰራት አለበት። ገሬ ሻሃዳም አስተባብሮ የመሬቱ ስራ ተጠናክሮ መቀጠል አለበት። ሚዲያውን አሸንፈናል። ሚዲያው የበላይነት የኛ ነው። አልሐምዱሊላህ። ይሄ የሚዲያ የበላይነት መሬት መውረድ አለበት። ብዙ ቲክቶክ ማይጠቀሙ ዩቱብ ማይከፍቱ በጣም በሚሊዮን የሚቆጠር ህዝብ አለ፣ ምንም በቃ ሚዲያን የማያውቁ እነዚህን ምስኪን ህዝብ እያታለሉ እየሸወዱ ይገኛሉና ሁላችንም የዚህ ላይ 2900 ሰው ይገኛል። ሌሎችም የሚተላለፍላችሁ ኦሮሚያ ክልል ላይም ሌሎችም አካባቢዎች የመሬት ስራ እንስራ። ደቡብ ላይ በጣም ብዙ ሰው እያከፈሩ ነው። ምንም ተራ ምስኪን ምንም ማያውቀውን ምስኪን እያከፈሩ ነው ያሉት። የመሬት ስራ ሚዲያ ላይ ስለተሸነፉ በመረጃ በማስረጃ ማሸነፍ አቅቷቸዋል፣ ተሸንፈዋል። ይሄ የታወቀ ነው። ግን ምስኪኑን ህዝብ ያልተማረውን ማህበረሰብ መሬት ላይ እየሰሩ ነውና እኛም በሚዲያ አሸናፊነታችንን እንዳስጠበቅነው ሁሉ የመሬቱንም እናስጠብቃለን። ኢንሻአላህ ተዓላ እስላም የበላይ ሆኖ ይውለበለባል። ወሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱሁ። ጀዛኩሙላሁ ኸይራን። በጣም ደስ እናመሰግናለን። እንግዲህ አማርኛ ተናጋሪዎች እዚህ ስር እንዳላችሁ ተስፋ እናደርጋለን። ከዚህ ጋር ተያይዞ እንግዲህ አማርኛችን በግማሽ እግር ነው የምንሄደው። ነምኒ ሻዳ ቀበቹ በርባደ ጅራተን ክርስቲያኖ ተቆ በሬሳ ጅርቱ ሻዳ ቀበቹ ፎቴ ረዴ ቢያት ነጋ ዋቀዮ ሲኒ መቃኬቲ ማበከቲ ቆልተሲ ፉሉማ ኬኛሲ ቆ ማን ኮልፋጋ ፉሉን keessantu na kolfisiise kun warra wal sassaabe jiru kan gaaffii gaafachuu feetani waan isaan irraa bareetanitti darba gara keessanitti gara shaadaatti. Rakkoon illee hin jiru garuu fuula keenya miti amantiin keenyas akkasuma nama gammachiisa nama kolfisiisa gaafatti dhufe argite asasishin abshir. Maal nama kofalchiisa maal nama gammachiisa miti mucaan kaleessa dhufe kun nu jalaa gurraacha'e amma isa gaafachuun dhufe. Anaan na gaafadhu gaaffii wanti gaafattu tokko hin jiru. Amaanuweel. Anaan na gaafadhu. Maal isatti dubbachuu hin danda'u isaan barbaacha ofiisotaan dubbadha tokkicha. Islaamummaa keessa namni dhufe eegamtii rabbii booddeedhaa qaba waan taateef wanti itti dubbatu tokko hin jiru. Nuun dubbadhu maal barbaadde maal si ajajamnu seekuriitiidha nuti taa'u jirra nu bira dabartee achiin dubbatta kheer inshaallah. Maal barbaadde? Jechuun dura isaan dubbisa kaa isaan barbaacha dhufe. Dura gaafa keessa jirtu maaliif irra dubbista amma gaafa yoo qabaatte nu gaafadhu. Warqiin harkatti baatanii gaafa maaloo ta'e maaloo dhadhanii waan sabbiyyoo ramoo maaloo dhadhanii akka
በእጅ የሚሸከሙት ወርቅ እንደ ደሃም ነው ምናምን ጀዱ እንዴ ጆኮለት ለምታዲ ወርቅ ይላል አማ ወርቅ አርካን ጋተን ከምጫ ከን አመኑ ራፈተኝ አማ ሲርካ ባናን ዱቢሳ ነቅር ቂዳን ምናምን እንጅሮ ከነጫላ ከላሳማ ኑኑ ዱቢስ አላሁ አክበር አማ የገንዘብ ወረመት መተኒ ድረንኩ አርከረን ካወዲና ከምጫሉ ጀላጀብተን አማ ይራ ቢተኒ አማ ጋፊ ቀብዳ gaaffiin qaba amaanuun kun maal margatee deeme mee mucaanee dhufee nu jalaa gurraacha'ee kunoo ijum keessan laaledda qaata. Ijela wangeela keessaa dheedhee mataa si dhukkubsan maddoo raftu immoo dhabda riba dhiistee immoo baannanaa bulta dhiisamu. Maaliin baannananii na baannan suna bira inni na eegu immoo gurrafu yeroo hundumaa na eegu. Iyyesuus miti eedaan si eegu kan biraa dhaawu. Iyyesuus iyyuu bari rafu immoo na eega na tiksa tiksee isaatiin anas ga'e tiksee amanamaa. Ola sirrii Yesuus olota isaa sirriitti eega. Inni gaafa lagarratti rafee jennaanii bahararratti barattoonni isaa yanii kaasanoo Yesuus miti ilaala. Yesuus ikkoo galaana gubbaa tarkaanfatee deemeera bir. Maaliif ciise galaanicharra garuu? Bakka akka jechuun yeroo tokko waaqayyo fakkeenya gochuudhaafi fakkeenyaaf. Maal fakkeenya godha bahararra ciise? Eegaa achirraas ka'ee koo hojjeteera. Kolfamu dhaggeeffadha. Namni rafaan turre san dura. Namni rafee nutti agarsiisu dhabame san dura baay'een rafaa ba'e. Baay'een rafee achiin hafameera bira yeroo tokko galaana ce'anis baay'een rafee achiin hafeera garuu Yesuus rafee achiin hafne inuma ka'e. Isa miti kan kee inni falaasama dhiisatiisa galaanarra bulee soolessa isa maal gottaati. Isa gurraachuun mukararran ture dhugaa dubbachuudhaaf. Amuko waaqayyo Yesuus bara baraan jiraataadha leenca Yehudaa isa awwaala bittimsee ka'e isa lallabe Yesuus geetaadha. Namni laafni akka gootu awwaala sabittinsu dhakaa sabittinsu tuulluu sabittinsu inni rakkoon qabu lallaba kee lallaba taabshiran waggaa 10 lallabeera isatti hin dhufta sootatti tema. Garuu waan tokkoon sitti maal argattee deemtee kan naan jetteefi dhugaa qabatamaa dhugaa sirrii kan amantaan kamiyyuu dhufee dhugicha faallessuu hin dandeenye garuu dhugaan inni kun amantaa sana faallessuu kan danda'uun dhugaa sirrii tokkoon argadhe beektaa. Allahu akbar. Amantaa kamiyyuu fidde kaatolikii fidi dhageeffadhu kaatolikii fidi ortodoksii fidi protestaantii fidi waaqeffataa fidi hundumaa fidiitii. Amantaa kana gaafadha amantaan kun islaamummaan ragaa qabatamaa poor yahone ragaa qabatamaa waliin sitti agartee Allahu akbar ragaa qabatamaa farqa qaba kiristaanummaan garuu protestaantii mataa isaa ragaa hin qaban gaafattuuni waan jedhan dhabanii deebi'anii kan biraa si gaafatu. Okay. Si galeera ragaa tokkollee farqa hin qaban. Kanaafuu waan sitti yoo jiraate maal si fakkaate? Yeroo kee ofirratti hin gubiin guyyaa keessi ofirratti hin gabaabsin dhugaan siin jedha dafiitii rabbi tokkichatti akka kennan dhuguma si qofaa miti azzalallee kan jiran protestaantis haa ta'u azar birii amantii kan barbaade kamiyyuu haa ta'u jechuudha. Dhugaan isiniin jedha dhugaa kanatti otoo arraa boori jedhiin amanaa dhugaa kana fudhadhaa. Baay'ee kan isin ajaa'ibu yoo rabbi tokkichi si waame malee dhufuun baay'ee ulfaata. Anatu rabbi tokkichi naaf hin ibsine ana caala namni utuun islaamummaan lafarraa akka baduu fi namni mallatteessitu jirtaa otoo jedhanii waamanii namni dura koo bakka mallattoo sanaa dhaqee mallatteessu hin jiru ni beektaati yoo kana bareechite. Amma islaamummaa kana amante moo fayyinatu achi keessaa sii dhufe moo maal dhukkubsatteerraa fayyite moo jechuun atamma achi keessatti maal argu waan kulfinaa sitti kolfani kaa namni illee sitti kolfe dhugaa dubbachuun kan sini gummachuudha wani garuu Kiristoos bara bara ammammaatti dhaladhee guyyaa tokko mataan na dhukkubeen beeku dhugaa dubbachuuf dhugaan siin jedha guyyaa tokko yeroo adda addaa faa yeroo meedikaala faa waan tokko meedikaala faa barbaaduun akkas ta'e taphaa faa deema malee dhugaa dubbachuudhaaf ani guyyaa tokko dhukkubsadhee mataan na dhukkubee guyyaa tokko mana kiimii deemeen beeku. Yesuus tu si eega kaa yeroo sana harka isaa irra jirta akkamiin dhibamta? Alhamdulillahi rabbil alam amma immoo rabbitu na eegadha. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu akbar. Segalera. Kanafi ana rabbi tokkicha kaleessas kan eegaa ture inni akka amantii biraa keessa jirtadhee nan dhiibne ganama na beeka waan ta'eef
Sigaleera isumatu na eegaa ture. Karaa Yesuus hin dhibne karaa Yesuus akka sirrii isaa argadhee hordofaara. Sigaleera. Sigalee kanaaf sila ustaaza tokkotu na gorsaa tura. Maal jedhanii tokkoo fi tokkichi tokko miti naan jedhan. Ageessetta tokko yoo jette tokko amma nuti fakkeenyaa fi islaamummaa keessatti nuti amma meeqa jedhamna tokko jedhamna. Sigaleera tokkicha garuu jedhamuu hin dandeenye. Tokkicha lamicha sadicha hin jedhamu sigaleera. Ingilifa keessatti first second triple double hin jedhama miti sigaleera. As gaafa afaan Oromoo gaafa fiddu tokkichatti dibitee lamicha sadicha jechuu hin dandeessu. Tokkoffaa lammaffaa sadeeffaa jechuu dandeessa. Garuu tokkicha lamicha jechuu hin dandeessu. Sadicha afuricha jechuu hin dandeessu. Tokkichi rabbi tokkicha laa ilaa. Kanaafi isa bichaatu tokkichadha. Kanaafi qaamni sadii walitti dhufee tokko ta'uu hin danda'u obboleetti. Sadicha ta'alee tokkicha ta'u. Akkasi ani gammachuun qaba jaalladheen kolfa miti. Atamma jaallattee kolfaan jirtu sirriidha naa gala yeroo tokko aaranii sin kolfu beektaa yeroo aaran aartee jirta kanaaf kolfalta ta'a. Bakka ani isaati nagaa kee miti dhugaa dubbachuudhaaf. Dhugaa waaqan nagaa guutuun qaba dhageessisan ammayyuu. Ani gaafa naareen waan kolfu dhiifama naa godhe malee muri jireenya keessatti gaafa naaru ani baay'ee sirisee nama wajjin. Mataan ukkubee jira garuu sii boo'eera jechuudha malee ani dhugaa waaqa fayyaa koo nagee. Qofaa miti kan gadda taa'u namoota baay'eedha baay'een isaanii gadduma ta'aa jiru. Ani kiristaanonni dhugaa dubbachuuf amma kanaa na jaallattuun seenee. Naagalatoma baay'een isin kabaja dhugaa dubbachuudhaaf gara amantii dhugaa kanatti isin waama arrallee boorillee amma kanaa na jaallattu atamma kara kamiin waan taati yuree fudhatte silaa isin fudhadheen dhufaan ture baalan godha jaalala kana kaleessa naaf hin ibsine taatonni wagiilaa riyyoonni koo guyyaa kaleessa nama 8 taatanii guruppii hiitanii sa'aatii 2 ganama hanga sa'aatii 7tti na wajjin dhiisin dhaqinnaan jettanii na duukaa dhaabattanii dhugaa dubbachuuf gatii guddaa kafaltanii na duukaa yeroo keessan gubaa turtanillee baay'een isin kabaja amma dandeettii keessanii yaaltaniitu garuu ani rabbitu na qabina rabbi na qabe waan ta'eef otoo isin na gorsitanii wallaahi billaahi dhugaa waaqayyo wallaahi billaahi jechuudha wallaahi billaahi guyyaa kaleessaa sa'aatii 3 hanga sa'aatii 8tti nama 8 ta'anii taaltonni riyyoonni koo dhugaan isiniin jedha ijoollee dubaraa 2 waliin ijoolleen dubaraa sun tokko Dubaay jirti tokko iddoo isheen jirtu hin dubbadhu intalli sun baay'ee mucaa gubasidha waan ta'eef dhugaan sirriitti hima. As tokkaayi guyyaa 5 gidduutti si hojjechiifnee Dubaay si finna adaraa kee hin dhaqiin jedhanii dhumarraa aniin godhu dhabeen sa'aatii 9tti namni lootu. Ani birrii keessan hin barbaadu as tokkaayi hin barbaadu Dubaayis dhufuu hin barbaadu. Allahu akbar Allahu akbar. Wallaahi billaahi jechuudha. Dhugaan isin jedha maaliif rabbi na qabeedha naa socho'uu akka hin dandeenye na godheera. Abdii gaafiin qabaan ture abdii garuu carraa kan argadhee natti dubbataa yoo laata. Dubbattaa abdii. Abdii dubbata. Okay, abdii atamu fakkeenyaaf yeroo duraa lallabaadhaa, faarfataadhaa, raajiidhaa waan baay'eedha tammachuudha. Dheengadda yeroo ati gadi guurtee argisiistu si laalaan ture si jala hin deemeen jechuudha. Isammoo gara biraattiin jijjiiraa akkasiin godhaa irraan geeddarra jettee taasaa turte jechuudha. Mee atumti waaqayyuma akkasitti faarfattee tajaajilte kana gaafa gantu akka Yehudaa gaafa isin lamaan jechuudha. Akka Yehudaa gaafa taatan garaan keessan maasin hin jedhu. Akka Yehudaa taatanii. Akka Yehudaa taatan jechuudha. Otoo beektanii Kiristoosin gurgurtani. Otoo beektanii dhugaa maal si jaallannee jirra zanne isi waan baay'ee dubbatiin siif gaarii miti baay'ee si jaallanna si kabajna. Si tuqxe waa'ee Yehudaan beekta miti si tuqxe kanaaf akka jetta dhugaa rabbii. No maal na tuqa Yehudaan ikko bare saantima 23 gurgurate maal akkamiin na tuqa naa. Ilma garbicha namaa jette birgaafa shaada qabattu garbicha jette Yesuus. Garbiin dubbadhu akkaataa naasa kee dingataa amantii keetiif illee gaariin ta'u ijoollee namoota hordoftota amantii kiristaanaa kanaaf illee gaariin ta'u maaliif jennaani gaaffii gaafataa jirta malee deebiin jarri sii deebisan meebi namoota hedduu gammachiisuu dhiisuu mala jarri waan dhugaa dubbatu waan taateef yeroo gaafattu ilaallataa gaafadhu jara siin osoo hin taane gaaffii gaafatu hagam tokko na fayyadaa nuun nu fayyada baay'ee tokko namoota gochaa jira garuu barumsa dabarsataa jirra nuti. Gaafuma sirriin gaafadhe kaa wangeela keenya keessan jira koo Yehudaa kan jedhamu jira kan Yesuus Kiristoos gurgurate birrii 30tti. Maarree Yehudaa kun gaaffis gaadhatu Yehudaan gurgurachuu baate Yesuus akkamitti sii du'a ture. Inda'uum Yehudaan nama gaariidha galateeffachuu kaname.
Kanaafuu Oda Yihudaa galateeffachuu yeroo sanatti lubbuu isaa dhabe. Kanaafuu galateeffadhu si jedhe Yahudaa galateeffadhu utuu inni gurgurachuu baate Yesuus si du'ee cubbuu jalaa sin baasu. Yahudaa ni galateeffadhu. Akkas. Kanaafuu Yahudaan ko lubbuu isaa dhabe. Lubbuu isaa dhabe isaanis lubbuu isaanii dhabaachuu. Baga lubbuu isaa dhabe waa'ee lubbuu isaa dhabe osoo hin taane Yesuusin osoo gurgurachuu baateeti Yesuusin sila hin du'u ture miti. Kanaafuu lubbuu jara kanaa immoo ooluu qaba. Yahudaa galateeffadhu dura Yahudaa galateeffadhu Yahudaa Yesuusin akka inni isinii du'u akka kan godhe isadha galateeffadhu. Maafa Yahudaa galateeffadha Yahudaan otoo Yahudaan gurguruu baate Yesuus akkamitti du'a? Iddoo kan jiraataadha inni iyyuu ofii isaatii jiraataadha maaf du'a? Maa guyyaa sadii hin duune? Akkasii jettanii. Ta'eka gurguramee Yesuus haa ka'u garuu. Ifama waliin asaal tokko asumni bobaana. Nagaan isiniif haa ta'u. Fayyaa kee Wayyaa. Amiin. as garagalli. Isin bukkee dhufan kun jechuudha. Anaan na gaafachuu barbaaddeeti moo jara? Eessumaan si gaafachuu barbaade obboleessi tokko. Ayyee na gaafadha obboleettii ko. Ani immoo amantii namaa si hin tuqu amantii koo si hin tuqu. Namoonni amantii hundumaaf kabajaan qaba garuu gaafan taa'ee ilaalu jarri kun lamaanii waliin dha'uu natti fakkaatu waliin nama waliin jiraatu beektamte. Yeroo amantaa fuula isaanii ilaalu yommuu fuula isaanii ilaala. Nama waliin na argineerra warri waliin na'anii paastaroonni nu bira dhufaniiru tokkoffaa nuti nu bira dhufiin karaa keessaa waan baay'ee nuun jedhu nu bira dhufiinaa jenneen. Dhaggeeffadhu kaasii deebisa na gaafate miti. Warri waliin na'anii gaafaas dhufanii ba'anii dubbatanii silaa kan dhufaniif waa funaannachuuf ture nutis jalaa cal jenneen taa'anii dhokatanii koottaa ba'aa barsiisaa naan cal jedhan jarri kuni birriirraa dhimma hin qaban namarraa dhimma hin qaban kaleessa dhufanii har'a ba'anii lallabu jechuun wanni kuni murteedhaan muratanii dhufan jechuudha. Hattuu dhuftee nu keessa taa'aa baatee birrii dhabnaan deebite meeqa beekna bayi lallabe naan nu didde kan akka Faarisiin jechuudha. Faarisiin bayi lallabi jennaan utuun du'e jedhe boolaan tuutaa seeneen bahu jedhe as keessaa ta'e erga lallabdu ta'e akkuma jirtutti taa'ikaa jenneen. Sigalee namni kutatee dhugaa argee dhufe kunoo warra kaleessa dhufe har'a bi'ee dadhabudha malee inni dhokatee boolaan tuutaa keessa taa'u inni akkasii hattuudhaan akkasii miti jarri kun immoo sirriitti hubadhu jala mureen sitti hima.